ani kan hin jedhu Ruuttaa fi Abiraamii har'a miti kan wal lolanii gargar ba'anii samaanaa isaanii tarsaasan. Garuu immoo Abrahaam Hermeellaadhaa fi qalabatii kaawufiinii isaa maaliif jaritti kana akkatti gube? Kan immoo qalabatii akka Abrahaam yeroo kanaaf saatii kanaa akka qalabatii godhu kan taasise sin mataa keessani. Osoo nuti jirru, osoo nuti dhaabbannee jirru abadan qalabatii hin gootuuf jettanii jechuudha. Inaaffaadhaan xiiqiidhaan hanga kanaatiin kan geessan mataa keessanii jechuudha. Har'a ammas garagaltanii qalabatii kaawufiin hin danda'amu akkattiin shi kanasitti boochisee maal ta'e kan jettan eessa jirtaniyyuu eessa turtan duutanii boolla saaxanii kaatammoo maal takkattidhaan jechuudha sin guba. Basawwee namni akkanaa jechuudha homaa tokkoyyuu hin ta'u. Homaa tokkoyyuu hin ta'u sin gigimsitanii yuustanii waan barbaadan taatanii jechuudha. Erga gaa'ila obboleettii keessaniiti obboleettii keenya jettaniitu sin obboleettii miti si jammar jechuudha. Zandoo bara kana keessa qandii baasedha jechuudha. Obboloonni kan ishii wajjin dhalataniyyuu dhiisaa baqqaayi jireenya mataa ishiitii haa jiraattu maalidhaan sin jireenya namaa geedhanii sin jechaa jiru. Sin bakka argamuu qabnaa mul'achuu qabnaa maal ta'uu qabna jettanii jechuudha. Harka keessan kana walitti reebduu jechuudha. Eshee ashama akkam jirtu hordoftoonni lammiif YouTube marti keessan warri subscribe like comment naa gochaa jirtan abbaan koolii waaqarraa sinaa heebbisu eebbifama warri kaanis immoo maatii naa ta'aa sinin jechuu barbaada. Egaa akka dhufaa jiranitti jechuudha. Efaanii wanta Abrahaam gochaa jiru kanatti gaarii yookiin immoo itti amaneen jiru wanta bareedaa miti jedheetu jira jechuudha. Meerii faanas jechuudha. Yeroo darbe meeriin dhattee akkamitti dhaanii akka Abrahaamitti ta'aa turte argitaniitoo jirtu jechuudha. Efaan jechuudha. Har'aa eessaa dhufte? Eessaa dhufte guyyoota lamaan kana sadan kana eessaa dhufte? Eessa turtee dhufte ishee? Waan akka Ruuttaanii jechuudha har'a miidhamuu jalqabdee waan akka Abrahaamii Ruuttaadhaan har'a miidhuu jalqabee har'uma dhiisee bahee har'uma dhaqee qalabatii godhatee wayii fakkeessite jechuudha. Ati gaariidhaa yaada qabdaa sammuun kee baheessaa fakkeessitee yaadda jennaan immoo jechuudha keessa qorophistan jechuudha. Inni qabda gaama sidhin dhagaan magaa siyaa xoofna gaa inshi siyaa xoofna sin jechuu barbaadan. Gaafa inni jechuudha shaanxaa fudhatee bahu sanaa argiteetta miti axxeeyyuruu tattaasofteetta miti ergas immoo wanti baay'een ta'eera jechuudha. Maali qominni kan siniin jedhan sammuun keessan sammuun ijoollitti kan akkamitti yaadaa kana warruma yuutiibiidhuma buttaa jiraadhuma jedhamtee obbolootuma Ruuttaa Abiraamuma jedham kana jechuudha. Sammuun himti isaanii kun akkamumatti hojjetan akka na dhibee na dhiise dudee abababa jedhinu bobsu siruma isaa kun akka korbeessa oolaa jedhanii jechuudha. Tasgabbaa sintu mana namaa diigee amma immoo sammuu dhaloota kanaa diiguudhaaf deemtu sinii sammuun isaanii akka gadi dhiisuuf kan Ruuttaas kan Abiraamis jechuudha. Amma immoo Hermeellaayyuu dabalattaniitoo jirtu jechuudha. Hermeellaan garuu bilxii gamna akkatti ilma namaa faana jaalalaan jiraatan sirriitti beekti. Dubbii gaafa dubbattu suuta ittee dubbatti sagaleen shimbawu. Gaafa nama sossobdu amalaan nama sossobdi sinittiyyuu kokkolfaa sinitti sitti otoo sin jechuudha harka lafa jalaatiin marsi qopheessaaf jirtanii jechuudha. Har'a immoo jechuudha ati efaan jechuudha dafi luqqa as keessaa luqqa itti bayi si wayyaa bayi sin jechuu barbaanna jechuudha. Kana faana hin obobsiin kun jechuudha maqaan dha'u malee jechuudha wanni finfinneeti jechuudha. Kan barte jechuudha warreen akkasii jechuudha gadiin jedhan beektaa imimsaa deemu jechuudha. Kun imimsaa deemti dubbii ishii keessaa afaan ishii keessaa jechuudha kan bahu beekamu jechuudha. Amma immoo cirraashumayyuu jechuudha kunoo qalamee seexanaa dibattee bukooftee dhufte kun akkattiin afaan itti bantee mucaa nyaachuudhaaf jechuudha. Seeras middii seereet hindi haa tokko dubartiidhaam gaanii wayii aasaa kan hin beekne har'a jechuudha dubbattee fi hin tuqin. Ittiin dubbatiin afaan tokko ittiin dubbatiin obboleessaa fi obboleessa gidduu galtee ay wadaaj ay zamad fira har'a fira taataaf ittiin dubbatiin maal hin ta'in kana booddee yuun argattu. Ajaa'iba miti akkatti si yaaddan akkatti si Ruuttaadhaaf yaaddan akkatti si dubbattanii nama raarsitan. Ati jechuudha si beenna akkatti dhufte si beenna maal hojjechaa akka turte si beenna hojii kee hundumayyuu si beenna jechuudha.
bakka ani dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha mama yoo name ruuttaadhaaf yaadde ruuttaaf dubbachaa jirti hedduma isin ruuttaaf dubbachaa jirtu kun de ingaalleef jireenyi si jammar jiraatte sin beektu jireenya bakka ishiin akkamattiin tiktook irra utaaluu diraamamu maal kan jedhan sana kanaan achi bakka nyaachuu dhuguu manatti galtee rafuu kanaan achitti ulaagaan jireenyaa maali ulaagaan gaa'ilaa maali ulaagaan mana maali jettee namni yaade tokko illee hin jiru. Ani jireenyumti ruuttaa kun maalumaaf akkattiin akka ta'e gooftaa naa beeku dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Addunyaa kanarratti jireenyumti akka ruuttaa kanatti bukaayee namni keessa buluq jedhee jechuudha. Wal make kana an argee hin beeku. Dhugaa waan dhumti galgala ishee bareechu maleessaa. Garummoo eessaan hin jedhamu. Eessaadhaan kinotoo akkatti noo keessatti xilliqi jetti. Basa beeku Abiraam yeroo dhufutti jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf hin barbaanne itti makamu jechuudha. Dhaabbannaan koottee sadartadhaniin ifaan ofitti gaafamu ani dhufuun barbaadu ani shifaanaa dhaabbadhee asoo hin barbaadu diinatti dabarsitee nan kenneen yeroo darban argiteetta. Ati jennaanii ittiin gammanne ati jireenya kiyyatteenaan ittiin gammanne qalabatii gochuu keetti hin gammanne akkamittidhaani mucaan kee waggaayyuu hin guunne naani gubachaa boba'aa du'aa jiraachuun barbaadu jennaan eenyu si ajjeesa obboleetti keenya roottaa si ajjeesa ishee akkanatti si godha jennaan maaliin si tuqanii akkamittidha gaafa inni jedhuun Abiraam ifaadhaanii sana booda baqa kootu ani si deeggaruu hin danda'u ruuttaan akkamitti dagarte wanta dabarsite sana akkamitti dagatte maalidha isa maatii kee isheedhaaf jettee dhiiste iddoo kana dhufte lafa kana dhufte akkamittiin dagatte kan inni jedheen jechuudha. Siraasni wanti saamme gaggaarii har'a waan gaarii dabarsan boru wallol har'a waan gaarii dabarsan boru wallol viidiyoon isaanii mee gadi bu'amee ilaalamuun hin danda'ama dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Amma yoomitti akkatti jiraatama ishee amma yoomitti kanaafiyyuu furatamuun hiikamuun barbaachisaadha. Ishiidhaaf iyyuu hiikamuun gaariidha. Sintu boqonnaa dhowwee sintu hara galfachuu dhowwee malee yoo namni mucayyoon qaata dhiiste turte. Maalidha wanta akkanaa? Qo'amma bakka jechuun hin barbaannu si irraa akkasuma har'ammoo icciitiin bahee hordoftoota maal takka beektu nuti wanti nu gaabbisiisu ruuttaan si irraa dhala godhachuu duwwaadha mucaa godhachuu duwwaadha jenna kan akka keetira jennaan isa iyyuu lama jennaani isa isi naamna jennaan ushatnoo hin deedheen soba dhaadhaadheen jechuudha na soba isaanii kuta isaanii jechuudha wantumti garaatti baatame iyyuu hin jiru kaleessa daaniin argitan iddoo garaatti si baattee maal si taatee qibexxessee si taatee jechaanii kan ture jechuudha inna isa kana gaa akkattidhaan digigimsaa itti asaawaa calsi jalaan jedhu simmisi jalaan jedhu kanaa booddee moo'ennaan nan hordofin sin jedheera yoo ta'u baate immoo nan hordofin sin jedhee yoo ati na bilbiltee sin dhufu garuu immoo nan hordofin kan jedhu dugda duuba kootti barreeffadha jennaan atiyyuu na hordofe kan jedhuun dugda duuba kootti barreeffadha ilaa ana duuba osoo hin taane eenyummaa keenya zarii keenya akka hordoftuun si taasisa jetteen jechuudha amma falli jiru tokko jechuudha ragaa akka jedhanii boqonnaan akka ta'uuf jechuudha hojii isaanirraa eeyyama fudhatanii Abiraamii fi Ermeelaan jechuudha ji'a lamaan tokkoof jechuudha lafaaf iddoo isaanii dhossanii jechuudha jiraachuu qabu jedhee yaada jechuudha inde malabboo inde ofiishiitti si jamma asimii qabdi bazawee jechuudha meeriin jechuudha innaa isaan immoo ginfiitiin akka dha'u barbaadaa jirti jechuudha ijoollee jechuudha. Anammoo ifaan naarse har'a dhugaa dubbachuudhaaf dhugaan ifaan naarse koomentiin molaalaan ture baazawee Abrahaam Ermeellaa amarfatti qoxqoxnan dubbisa jechuudha hundi isaaniiyyuu kan deeggaraa jiran Abrahaamii fi Ermeellaadha garuu immoo galli nama deeggariif miti baazawee jechuudha. Kanaafiyyuu ani akka isaanaaf hin gallee baay'ee tokkoon jechuudha namni hanga kanaatti edda waan ni ta'ame hin fedhuun barbaadu jireenya sana deddeebi'ee jireenya biraa filachuun bifa maftii isaatidha. Har'ammoo kaleessa muruuttaaf immoo Abrahaam waliin lolchiiftee wal cirsiistee edda xumursiistee immoo har'ammoo obboleessa immoo walitti buusuudhaaf jechuudha. Jalqaba irratti daaniin bakka meerii isaa waamatti maali mul'ata kaleessa daaniin
wanniidhaan waamee obboleessa isaa deefiidhaan waamee haala sana argitanii xarra immoo ishiin kun immoo karaa isa kanaatiin jechuudha. Omaa meeriidhaan ifaan hin waamne meeriidhumatu ifaadhaan waame dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Hin sobdi na siifaa dhiisu abboo amma yoomitti akka takkattiin bobo jettu ani hin beekan si irraan galu ta'uu waan timtisaayu namaaf hin galunna akka umurii keefa akka dubartummaa keetii ta'uu qabda. Dubartiin jechuudha gaaf tokkollee yoo gaalle jettee simmeetiin illee itti ka'e guyyaa tokko keessa guyyaa tokko gadi jechuun dirqamatti ta'a jechuudha. Dirqamatti ta'a. Herre